Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtu hordoftoota chaanalii YouTubeii Abdul App? Barnoota baay'ee bareedaa ta'e takka isinii qabadhee dhufeen jira. Barnoonni kun settingii keessattuu namoonni YouTuberri Itoophiyaa irratti guuttataa jirtan, monetizationii YouTubeii keessan Itoophiyaa irratti guuttattu taanaan, baankii Itoophiyaatti isiniif akka galchuu barbaaddu taanaan, dirqama settingii isin sirreessuu qabdan takka jira. Namoonni baay'een gara WhatsAppiitiin, Telegramiitiin suuraa kana natti ergaa turanii, YouTubeiin kiyya bakka monetizationii naaf baasuu didee, akkasuma biyya keetti hin eeyyamamu waan jedhu naaf baasaa jira jettanii na gaafataa turtanii. Egaa yeroo dheeraan booda viidiyoodhaan walitti deebinee jirra. YouTube Studio irra seenne waliin ilaalla. YouTube Studioon kun yeroo mallattoo doolaara tuqxan jechuudha. Namoota baay'ee, keessattuu warra Itoophiyaa jiraatanii YouTubeii banatanii YouTubeii dalagaa jiraniif, yeroo mallattoo doolaaraa kana tuqan hin baasuuf, bakka monetizationii offii godhee irraa jira jechuudha. Kan inni offii godhuuf maaliif isa jedhu fi akkamitti waliin sirreessina. YouTubeiin Itoophiyaa locationa Itoophiyaatiin yookiin biyya Itoophiyaa irratti monetize ta'uu hin danda'u. Biyya Itoophiyaa keessa locationa sana godhattanii monetize gochuu hin dandeessanii jechuudha. Kan isin monetize gochuu dandeessan. Kana jechuun maal jechuudha? YouTuberri Itoophiyaa banachuu hin danda'u osoo hin taane, YouTubeii banattanii fayyadamuu yookiin monetize gochuu ni dandeessu. Garuu locationni sun Itoophiyaa ta'uu hin qabu, biyya biraatti jijjiiruu qabdu jechuudha. Kana jechuun yeroo isin YouTubeii Itoophiyaa irratti banattanii bakka mallattoo doolaaraa monetizationii sana tuqxanii, "Monetization is not available in your location." Locationa keetti yookiin biyya kee irratti YouTube monetizationiin available miti yookiin eeyyamamaa miti yookiin monetize gochuu hin dandeessu isiniin jedha. Kanaafuu biyya jijjiirtuu jechuudha. Biyya feetanitti jijjiiruu dandeessu. Kana jijjiiruuf immoo Itoophiyaa teessanii biyya biraa fayyadamuu dandeessu. Kana jijjiiruuf Chromeii irra seentanii YouTubeii irra seenuudhaan settingii keessa locationa tokko qofa jijjiiruudhumaan sirreessinaa jechuudha. YouTubeiin sun Itoophiyaadhumatti isinii kaffala, kaffaltiin isaa achuma, garuu locationa sana irraa jijjiiruu qabdu akka bakki monetizationii banamuuf. YouTube Studio irra erga seentanii booda, YouTube Studio ka appii osoo hin taane ka Google Chrome irra seenuu qabdu. Ka Google Chrome irra erga seentanii booda, bakka mallattoo doolaaraa yeroo tuqxan akka bakki sa'aatii irraa ilaallatan isiniif bahuuf, akka bakki monetizationii irraa godhan isiniif bahuuf, mallattoo settingii irra tuquudhaan locationa sana irraa jijjiiruu qabnaa jechuudha. Haala kanaan isiniif banamuu qaba. Bakki sa'aatii, bakki subscribeii martinuu mul'achuu qaba jechuudha. Kanaaf dirqama warri Itoophiyaa irra teessanii YouTubeii banattanii fayyadamaa jirtan, akka YouTubeiin keessan maallaqa hisaabuu eegaluuf, yoo locationa isin gaafatee isin rakkise maal gochuu qabdu? Mallattoo settingii xiqqoo tokko jirti. YouTube Studio Chrome irra akkaataa itti seentan dura yeroo baay'ee agarsiisaan ture, irra deddeebi'ee. So asirra seentanii mallattoo settingii xiqqoo kana irra tuqattu yeroo tokkicha. Mallattoo settingii kanarra yeroo tuqxan, settingii san jala General, Channel, Upload Default Permission jedhee nuu fida. General itti aanee Channel ka jedhu jira. Channel irra tuqanna. Channel irra akkuma tuqanneen Country of Residence nuun jedha. Country of Residence yoo selectii hin godhamne duwwaadhuma taa'aa jiraata. Country of Residence kan jettu kun ni jirti. Achirra tuqanna, sanduuquma jalqaba Basic Info jalaa jechuudha. Achirra tuqachuudhaan biyyoonni asirratti nuuf bahan marti jara biyya monetizationiin itti eeyyamamaa ta'e. Itoophiyaadhuma taatanii YouTubeii banattanii biyyoota barbaaddan asirraa filachuu dandeessu, rakkina hin qabu. Gaafa monetizationii gootan qofa akka Itoophiyaa taatan itti galchitu jechuudha. Kanaafuu biyya feetanis taatan rakkina tokko hin qabu. Biyya barbaaddan as keessaa filattu. Biyya as keessa jiru martinuu monetizationiif eeyyamamaadha. Namni keenya yeroo baay'ee kan inni fayyadamu United Kingdom, United States, Ameerikaanii kana faa fayyadamu. United States jechuun USA yookiin Ameerikaanidha. San faa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Saudi Arabiyaa, wantoota akkasii, United Arab Emirates, waan barbaaddan biyya barbaaddan as keessaa filattu jechuudha. Fakkeenyaaf United States erga filannee kaane, canceliif saveii jira. Saveii tuytu. Yeroo isin saveii tuytan kallattiidhumaan maaltu isiniif banama? Bakki monetizationii irraa guutan, bakki sa'aatii irraa ilaaltan martinuu isiniif banamaa jechuudha. Kanaafuu warri Itoophiyaa irra taatanii YouTubeii banattanii jirtan locationa keessan irraa jijjiiruu qabdu, akka YouTubeiin sun monetizationii isinii ta'ee gara kaffaltiitti darbu, akka sa'aatii ilaallattanii waan maraafu asirraa dhuftanii jijjiiruudhaan saveii gootu jechuudha. Yeroo isin saveii gootan Kallattiidhumaan maal ta'a? Bakki isaatii irraa laallattan, bakki monetization irraa guuttan, bakki gara kaffaltiitti dabarfattan martinu isiniif banamaa jechuudha. Kanaafuu haala kanaan banadhaa, itti fayyadama. Hiriyoota keessaniifis share gochuu hin dagatina. Gaaffii qabdanis comment jala naaf kaahuu hin dagatina. Like, share hiriyoota keessaniif, akkasuma barnoota baay'ee mata duree viidiyoo jala seenuudhaan argachuu dandeessu. Egaan barnoonni keenya har'aas kana fakkaata ture. Akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii, nagayaan tura.